Awriya, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Arri isi jiru huccuu bitaa jennee mana akkam seene? Awwan hin beeku gaa wanti dubraa ol seente. Wanti duburaati. Haala dhaabbata fuulli dubraa. Eh? Asin akkamitti ol ilaalu? Gaa gochuu ol ilaalu. Asin akkana gochuu ol ilaalu. Awwan sirra beekaa ree ganda dubraa ol lolanii ta'e gaa'ee. Huccuu dila akkana faashina beektu ta musliimaa taatee gartee jirtu na keessaa naaf ati jaartii takka hin qabnu. Maqaan ishii maal jedhanii si shaartu na biti jedhanii hin ertannee nama. Awwaatun sanii miti obboleessa tun ta musliimaati. Hayyee. Wooti ishaan tun faan nama Oromoo fakkaatti qoomeen hin dubbisa. Iyya. Tam ishiin? Wootun Oromoodhaa hindi fakkaatti. Waa nama Oromoo fakkaatti. Iyya. Nama dubbatuu miti moo? Nama dubbatuu miti. Habiira nama Islaama ta'e dhalaa baddii dhaabbattee maa dubbiftaa? How are you? I'm alright. I'm not sure about it though. You know, our Maulana said that after tomorrow, maybe Monday. Inshallah, we will wait. Maybe we will break tomorrow and then we pray Monday. Habiira. Mee duuba amma jaartiin qabdu maaf dhaabbattan jeertan anna dhibe. Amma my friend, bara bane soomana duratti akkaan fuudhuuf niyyachuu kiyyaa bara dhufuun tunu waan nama imaana qabu ta'uu kiyya sitti hin garsiistu. Ee ni fakkaatee akka Mee caltee na jala ashanguliitii cinaa dhaabbattee haasofsiiftu kanaanu. Anammoo rakkataadha naaf atillee. Hoota namatti dhaabbatu jaarsan qabdu ishiin qofa dhaabbatti. Lakkii taa jaartu. Tuuluu na fakkaatti wallaahi gurraacha Saawuz Afrikaa na Tagamuu isa laa tagamuu adii tan. Hawwatunis wallaahi jirti sana fakkaachaa jirti ani sii tana irraa naaf hin taane. Mee huccuu tam tamtu tottolamee silaa. Awwa kootu mana dhiiraa kana seenaa bismillah.